Guyyaan har'aa guyyaa haadholiiti. Baga guyyaa haadholii geessan. Haadha jechuun ishee beeloftee nama quubsitu, ishee ofii osoo hin baratiin nama barsiiftu, ishee kophee namatti bittee ofii lafa adeemtu, ishee mar'ummaan ishee martee dhala ishee nyaachistu. Guyyaan kun guyyaa isheeti. Haadholii keessaniin baga geessan jedhaa. Egaa haadha jechuun waan qoosaa miti waan ta'eef hamma isheen isin bira jirtutti, hanga isheen isinii wajjin jirtutti hanga dandeessan gargaaraa deeggaraa. Ishee qoraan baattee, ishee haga buubultee, ishee lafa deemtee waan hundumaa keenya taatee, ishee ofii dhukkubsattee nuun nu wal'aantee haadha keessan guyyaa ishee kana kabajaa fi akkasumallee hamma isiniif danda'ame deeggaruu gargaaruu hin dagatinaa. Isheetu isin barsiise, isheetu lafaa isin kaase waan ta'eef namni hundumtuu haadha isaa haa kabajuu, haadha isaa beela haa baasuu, haadha isaa kunuunsu. Haati ofii kunuunfamuun dirqamadha. Egaa haadha malee namni dhalate hin jiru, haadha malee namni bareede hin jiru. Haati keenya ofii daartee, ofii beeloftee, ofii lafa deemtee, awwaaraan makamtee dhala ishee kan barsiistudha waanta ta'eef. Namni hundumtuu haadha isaa kabajuu, haadha isaa deeggaruu, haadha isaa haa gargaaruu, haadha isaa irraa imimmaan haa haquu. Haadha keenya ishee beela'aa nuun immoo nu quubsitee, beela'aa rakkachaa nu gargaartee, ishee nuyiif jettee imimmaan ishee buusaa turte sana gargaaruun dirqama nurra jirudha. Kanaaf guyyaa haadholii baga geessanii isiniin jechuuf dhufnee Waaqayyo isin haa eebbisuu. Haadha keessan deeggaraa, tumsaa, haga dandeessan bira dhaabadhaa isiniin jennaa. Waaqayyo baraaf jireenya keessan eebbisuu isin jaallanna. Haati keessan kuma isiniif jiraattu. Haadha jechuun wanta salphaa miti eebbifamaa.